Kanaafiyyuu ani hannaaf ta'u kinimmoo naaf ta'a kan jedhee yaadu filadhee ka'eera. Haalli filannoo baay'ee bareedaadha, dansaadha. Ani akkaataa itti argetti humtuu wanni hin jiru. Karaa nagayaatiin deemamaa jira. Ingilee ilaalchi kiyyaan akkasumatti fakkaata. Xuruudha. Martuun xuruudha. Badaan hin jiru. Rabbi haa qarqaaru malee. Kanaan dura akkuma beekamu raajaa ittisa biyyaa waan hin turee fi filannoo filadhee hin beeku. Amma garuu filannoodhaa fi gara kana dhufeera, gala filannoo dhufeera. Paartii biyya bulchuu danda'u biyyatti hin jijjiira. Kan hin jedhu filachuudhaaf gara kana dhufeera. Kanaan dura akkuma beekamu raajaan ittisa biyyaa hin filatamus ture. Kanaafuu amma immoo ani immoo dirqama koo xumureetan bahe waan ta'eedhaaf amma immoo filachuudhaaf carraa argadheera. Kan biyya jijjiiraa naataa kan hin jedhu uummataaf bulcha kan jedhu Itoophiyaa jijjiira kan nama jedhu filachuudhaaf amma yeroo kana iddoo kanatti argameera. Gammachuu guddaatu natti dhaga'ama maaliif kaleessa dirqama irratti namootiin hiriyootiin koo hundumtiyyuu dirqama irratti kan lubbuu jala dhaban jiru hiriyoota baay'ee dhabeera. Ani immoo dirqama kana irratti ta'uu waan ta'een dirqama koo kabajaan raawwadhee har'a filannoo kana kabajaan filachuudhaaf har'a as ga'uu kootiif gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Filannoon kunis tasgabbaadha, homtuu rakkoo tokko utuu hin jiraatin. Kana ta'uu isaatiifis gammachuu guddaatu natti dhaga'amee jira. Kanaafuu carraa guddaa filannoo kanarraa biyya kanaa fi biyyi kun sirriidha. Filannoon kun filannoo sirriiti, filannoo diimokiraasiiti. Paartiin filatame kun, paartiin filannu kun biyya kana kan jijjiiru, Itoophiyaadhaaf kan dhaabatu, Itoophiyaan amma haalli ishee keessa jirtu gaarii miti. Kana kan jijjiiru, kan Itoophiyaa gara fuulduraatti adeemsisu, biyyattii nagaa kan godhu, kan badhaadhaaf buusu kan akka ta'u barbaada. Bu'aa filannoo akkamitti fudhachuu qabu kan jedhu paartiin uummanni filate sun yeroo moo'ii darbu sanaa inni mo'ame sun immoo yookaan inni filatamne sun immoo sana fudhatee sirriumatti fudhatee mo'ameera jedhee of amansiisee borimmoo nan filatama jedhee biyya kana deeggaruu qaba. Paartii darbe sana wajjiniin ta'ee biyyattii ceesisuu qaba jedheetan yaadaan. Malee jeequmsa kaasuun yookaan immoo biyyattii dabarsanii kennuudha waan ta'eedhaaf kan irratti hundumtuu utoo of eeggannoo godhate gaariidha yaada. Gaaruma ammallee galata waaqaa hundumuu gaariidha. Gizee sadaffaa kooti keessumaa immoo gizee sadaffaa kormaachuu kooti hin dasneedhe an akka baramee addasnamudha hin jiru beektaa. Yaa ganama baanee dadhabbii qabaatus filachuuf dhaabannee amma baay'ee qayyachuun haala jiru xiqqoon ulfaata dhaabicha hiriira baay'ate isaan jennaan amma dhaabadee filachuuf ani bakka filannoon garaagarummaa godhu ambaranaa bakka konfidensiidhaan waan tokko iddoo sodaatiin filachaa jirta waan ta'eef baay'ee nama gammachiisa. Maaliif bakka dasseedha haalli jiru jechuudha. Namnis konfidensiin kinoo dhaabatee filachuudhaaf dadhabee odoo hin jedhin dhaabatee hundi hoggaa ilaaltu baay'ee si gammachiisa. Kanu barana baay'ee si gammachiisa jechuudha. Kan akka kiyyaatitti jechuudha. Filannoon kun baay'ee shaggaadha. Haalli jirus haala nama gammachiisa waan ta'eef fuulduraaf immoo filannoon kun erga filameen booda hundumti keenya gammachuudhaan baay'ee abdii qabna. Filannoon kun keessumaa dargaggoota baay'ee shaggaadha. Maaliif hojjette dargaggoonni kanaan booda hojiin warri hojii dhaban hojiin argatu amma akkuma ilaalaa irratti amma gizee hundamanii safara kanan jiraadha akka laalutti jechuudha. Namni hojii dhabeen jiru erguma mircaa waggaa sadiin booda namni baay'ee rakkachaa ture. Hojii dhabanii rakkachaa turanii amma dargaggoonni hundumtuu hojii argachaa jiru waan ta'eef namni ala tataa turan duriyyoonni hundumtuu amma waan fi hojii argataniiru. In agartu kanaan booda immoo baay'ee hojii argatanii yaada. Biyyi keenyas baay'ee jijjiiramtii baay'ee dargaggootas carraa guddaa argatan jedhee yaada kanarra jechuudha. Baay'ee shaggaadha. Filannoon abbaa fees mirga qabaa filatee sanii warri filaman immoo biyyaaf jiran waan ta'eef warri filannoo sun jechuudha erga filataniin booda
hundumtuuyyuu bakka akkuma biyya Oromoo laalu kanatti laallee isaan booda namni sun maal godhuu qaba filannoo sana wooshan oomees moomus filannoo sana nagaan walloo godhuu qaban sii galee maaliif maalichuma nan barbaade filannoo sunis abbaaf moomi sunis ammoo sunis hundumtuu nagaan wal dhungatanii wal jaalatanii wannoo jechuu qabaniin jedhee yaadan akka yaate jechuudha. Maqaan koo Galataa Birruun jedhama. Jiraataa magaalaa Finfinnee kutaa Gullallee aanaa tokkooti. Filannoon marsaa ja'affaa kun baay'ee kan nu gammachiisedha. Sababiin isaas aadaa wal ta'aa ta'ee fi ifaa ta'eedhaan iyyuu filachuu hin danda'e. Kana filachuu barbaade filadheera jechuudha. Baay'ee kan namatti toluu fi nama ajaa'ibu waggoota darban baroota darban irraa kan adda godhu karaa ifaa ta'een hundumtuu taajjabonnis kan bakka ta'anii jiranitti haala gaariidhaan filachuu danda'eera jechuudha. Ummati isaas naamusaan akkasuma eegumsi garaagaraas godhamee poolisiidhaan haala garaagaraatiin eegumsi godhames baay'ee na gammachiisee filachuu danda'eera jechuudha. Waan filadhu abaluun filadhaa abaluun akkas filattu kan jedhu gonkumayyuu hin turre. Bakka nama filattu carraan agarsiisu turanii ofii keedhaa fedhii koo akkan fedhii kootiin filadhuudha. Waraqanaaf laatanii karaa seera qabeessaa kanan fedhu naman dabarsuu barbaade paartiin dabarsuu barbaade kallattii kootiin biyya kanaaf hin ta'a gaaffii uummataan deebisa gaaffii biyyaa gaaffii uummataa dhaggeeffatee hibboo uummata kanaa hiika jechuu kanan danda'u ofii kootii karaa seera qabeessaan karaa bilisa ta'een filadheera jechuudha. Akka biyya kanaatti uummanni Itoophiyaa akkasumas lammiin garaagaraa gaaffii garaagaraa qaba. Gaaffii deebi'uu qabu ni qaba. Gaaffii kana deebisa jedhee itti namana jechuudha. Gaaffii kana deebisuudhaaf immoo uummanni maal akka barbaadu fedhii uummataa gaafatee akkasumas immoo nuura guddinneetii yookiis immoo haala qaalawaa ta'e kana sirreessa jedhee nanamanaa jechuudha. Lammaffaadhaatti immoo dargaggootaaf hojii dhabeeyyii baay'eetu jiru. Hojii argatu taanaanii yakka garaagaraa keessan seenanii gaaffiin dargaggootaan deebi'a yoo ta'e lola garaagaraa keessan seenani. Kanaaf gaaffiin uummataaf gaaffiin dargaggootaa yoo deebi'e dargaggootaafis hojiin uumamaa jechuu barbaadeetanii yaada gaariidha jechuudha. Bu'aan filannoo biyya tokko irratti tasgabbii uumuudha jechuudha. Nagaa fiduudha jechuudha. Biyya tokko irratti mootummaan tokko gaafa filatamu gaaffii uummataas ta'ee nageenya buusuu irratti hojjetaa jechuudha. Nagaa uummatis hin barbaada waaqayyoos kan barbaadu nagaadha. Nagaa sana irratti hojjechuu qabaa jechuudha. Paartiin hin filatamin hafe immoo haalota garaagaraa sababa hin filatamin hafeef uummanni itti amanee kan filatu filataa sababa hin filatamin hafeef yakka garaagaraa lola garaagaraa uummata irratti kaasuu hin qabu jechuudha. Kana irratti hin kaasa yoo ta'e paartiin filatamee darbee tarkaanfii barbaachisaa ta'e irratti fudhatee biyya kanaaf nagaan akka ta'u biyya kana irratti tokkummaaf jaalalli sabiif sabaaf sablammoota gidduutti akka mul'atu irratti hojjechuu qabaan jedha. Hamo'atanis hamo'amanis namni paartiidhaan darbe yookiis filamee harka caalmaadhaan darbe uummata kana irratti uummata giddugaleessa hojjetee giddugaleessa godhatee uummata kanaaf hojjechuu qabaan jedha. Filannoo hanga yoonatti yeroo sadaffaadhaan itti fakkaatan kuni isa kanaan dura darbeerraa inni baranaa kun baay'ee fooyya'aadha jedhee yaada. Haqa qabeessa sirriidha jedheetan hubadhaa jiran gama kootiin jechuudha. Hanga yoonatti wanti haala nageenyaas naannoo keenyarra nagaadha. Hamma yoonaatti hundumtuu uummannis sirriitti hubannoo qaba waan kanaaf gara fuulduraatti jijjiiramni dhufa jedhee jijjiiramni kana caalaa dhiyaata dhufa jedhee hin argama jedhee of qopheesseetti hundumtuu ganama halkaniin ka'ee hiriira galee filachaa jira jechuudha. Maqaan koo barsiistuu Tsahaayee Moosisaan jedhama. Asuma mattuu ganda duwwaa tokkoon jiraadha. Filannoowwan darban irraa inni kun adda jedhee yaadanii namni kana filadhu jedhee na filachiisee hin jiru dimokiraatawaadha. Ofuma kootiin nama na bushuu filadheen bahee oma rakkoon hin jiru. Maaskii kennee walirraa fageenya keenya eeggannee dhaabbanneetu filanne. Qaamni nu ta'a jennee filanne kun gara fuulduraatti jijjiirama guddaa nuu fida jenneeti kan abdii guddaadhaan kan ganama halkaniin kaanee filannoodhaaf asitti argamne tokkoffaa immoo haala qilleensa biyya keenyaatiif hin tola kan jennu biqiltuu kana dhaabnee of qopheessinee dhaabnee mana keenyatti galuudhaaf jirra jechuudha. Biqiltuun kun yoo dhaabates immoo boriitu biyya keenyaaf ijoollee keenyaaf guddina jaraatiif waan hundumaaf fayyada waan ta'eef akka filannoo kana wajjin kanaa wal qabsiiseen dhaabeedha yaada. Mo'amuu waanuma jiru waan ta'eedhaaf ofumansiisee isa moo'e kana wajjin walii galee misooma biyyatti garuma tokkummaatti deebidee tokkummaadhaan walii galaniitu jijjiirama fiduu ofumansiisanii mo'amuu waan jiru waan ta'eedhaaf inni mo'ames ofumansiisee
walumaa galee biyyattii kana gar tokkotti waliin misoomatti akka kakaanu jiru. Yoo mo'atames inni mo'atame akka mo'atametti fudhachuu qaba jedhee yaadan. Maaliif mo'atame dhee kaasuun qabu yaada akkuma mo'atametti fudhatee inni mo'ate immoo filannoo kana mo'ateera biyyatti adeemsisuun dirqama isaa ta'ee yaada. Paartiin mo'ate gama nageenyaatiin nageenya biyya keenya keessatti buusuudhaan dinagdee biyya keenyaa wantoota adda addaa kana ceesisuudhaan biyyattii gara fuulduraatti akka adeemsisu yaada. Maqaan koo Taaganyoo Maammoo jedhama. Jiraataadhuma Mattuu kanaati. Egaa har'a filattanii yeroo baatan isin arge yeroo meeqaffaadhaaf filattanii? Maali yeroo har'a marsaa ja'affaadhaaf? Ja'affaadhuma filanne. Filannoon kun wanti nu filannee fi nu bulchanuu ta'a kan jennu filannee ba'aa jirra. Nu fooyyessa jennee biyya nagaa keessa nu kaa'aa biyya keenya tasgabbeessaa jennee kan itti amanne filanneerra. Ani maqaan koo Yohaannis Argaa'uun jedhama. Jiraataa magaalaa. Ani sa'aatii 12 beetanii kan hiriira qabe dhugaa dubbachuudhaaf gammachuutu natti dhaga'ame. Gammachuun natti dhaga'ame maaliif filannoo baay'ee bilisaaf dimokiraatawaa ta'e waan barbaadde fedhii keetiin kan filattu waan ta'eedhaaf baay'ee gammachuun natti dhaga'ame jechuudha. Qindeessitoonni filannoo hiriira qabanne tartiiba nu qabsiisanii tartiiba sanaan waan barbaanne filachuu akka dandeenyu mana maree bakka bu'ootaatiifis mana maree naannootiifis namni waan barbaade bilisaan filachuu akka danda'u gara deemanii barsiisaa turan jechuudha. Filannoo darban hundumayyuu irratti hirmaaddeen jira jechuudha. Filannoo darban 5 hirmaaddeen jira, 6ffaa isa kanas hirmaaddeen jira. Isa kanaan duraatii fi kana kan adda godhu isa kanaan duraa namni bakka sagaleen itti kennamu fa'aa keessa taa'ee sanatti mallattoo godhi kanatti mallattoo godhi lafti jedhamu lafti baay'een jira jechuudha. Irra caalaan isaa sana ture jechuudha. Amma garuu kan barbaadde fedhii keetiin waan barbaadde sana bakka barbaadde irratti kan itti filatamedha jechuudha inni kun. Baay'ee dimokiraatawaadhaa fi jijjiirama guddaa kan qabudha jechuudha. Egaa namoonni yeroo duula filannoo kana waadaa galan hojiirra oolchuu amantaa jedhu irraa qabna jechuudha. Jarri sana dagachuu hin qaban. Waan waadaa galan uummataaf sana raawwanna kana raawwanna jedhamee wanti waadaa galame sun kun hojiirra ooluu qabaa sanatti irraa eegama jechuudha. Faayidaan inni qabu dimokiraasii biyyi kun eegaltee jirutu keessa sana gabbisuu keessatti misooma biyya kanaa fiduu keessatti nageenya biyya kanaa mirkaneessuu keessatti hawaasummaa biyya kanaa armaan dura ture cimsuu keessatti gahee guddaa qaba. Maqaan koo Caannaaloo Leellisoon jedhama. Kan hin jiraadhu ganda Duwwaa 2 gaaddisa Odaa. Gaariidha. Akkaataan nuyi itti eegaa turre kan intini kana keewwanne maqaan isaa Cimbilii wayin immoo maaksii uffanne walirraa meetira 2 fagaanneetu dhaabbataa kan turre. Malee akkuma barbaanne walitti sinnee tun ta'in tartiiba keenya jennee akka dhukkubichis nummiine nama miine meetira 2 maaksii keenya uffanne gallee filanneerra jechaadha. Filannoo kanaan dura darbanii fi sammaa kana wal bira qabee yeroo ilaalu filannoon kanaan dura darbee yeroo kamiinuu ta'e ilaaltu haqa qabeessummaan qabu. Fakkeessaniituma filatanii darbuun jira. Namoota uummataaf ta'u mootummaa uummataaf ta'u biyya bulchuu danda'u karaa seera qabeessa ta'e karaa dimokiraata ta'een biyya bulchuu danda'u utuu hin ta'in fedhii jaraa kan guutuu danda'u fedhii namoota adda addaa guutuu kan danda'u mootummaa akkanaaf filatamaa ture. Amma immoo yeroo teenye ilaallu mootummaa dimokiraata ta'e haqa qabeessaan filatame biyya bulchuudhaaf kan dhaabbate ta'uusaa waggaatti 3 kana keessatti hubanneerra. Hawaasni sagalee isaa kennuudhaaf carraan kun isa darbuun qabuun jedha. Maaliif mootummaa biyya bulchuuf mootummaa dhugaa mootummaa biyya sirriitti hundeessuu danda'u mootummaa dimokiraataa ta'e filachuudhaaf carraan kun isa darbuun qabu. Baay'ee uummanni kun filachuu qaba mootummaa isaa jechaadha keewwachuu qaba jechaadha. Maqaan koo Feeruz Muhiddin raawwachiistuu buufata galma guddaa irraati. Itti gaafatamtuu buufata galma guddaa jechuudha. Haalli filannoo galma keenya baay'ee haala ho'aa ta'een kan gaggeeffamaa jiru yoo ta'u sa'aatii 12 irratti sagalee kennuusuu jalqabnee jirra jechuudha. Namoonni nuti galmeessine 5,500dha. Buufata filannoo keenyatti taajjabdoonni sa'aatii majaraa
eeguudhaan argamanii jiru. Bakka bu'oota paartiirraas paartiin in ergannes kan ergatanis ni jiru. Hundumtuu isaatii jaraan eegalanii amma taajjabaa jiru jechuudha. Haala taajjabdii gaarii ta'e irra jira. Asuma lafa jarri saba sabamanii ta'anii jiranitti haala jarri ittiin filatan kaardii lamman jiran waraqaawwan lamman jiran adda baasuudhaan haala jarri itti filatan ibsa kennaafii jira jechuudha. Utuu jarri keessatti waliin galaniin duratti. Garama subiidhaan kaane sa'aatii 12 irratti kan buufanni kun baname hawaasni garuu nuti sa'a 10 itti kan hiriira seennee asitti eeggachaa jirru. Kanaafuu hawwiin kun hawwii bira dheeraati. Filannoo baranaa kana waan adda godhu filannoon kun filannoo dimokiraatawaadha. Filannoo tasgabbii qabu. Akkuma iddoo hiriira eegallee keessa garuu kanatti iddoo sagalee kan nuti iddoo fitaawii yookaan haqa qabeessa ta'edha. Dhiibbaan tokko illee hin jiru. Namuu paartii itti fakkaatee filatanidha jechuudha. Filannoo kana filachuudhaaf qophii irra turre ka'umsarraa guyyaa kaardii fudhanirraa kaanee isa nu ta'u isa jijjiirama biyyaa fidu filachuudhaaf qophii irra turre. Akkasumas har'a filannoo marsaa jaafaa kanarratti argamnee yaa'u tan nu ta'u filannee baanee jirra jechuudha. Guddinaafis fuula dura biyya kana ceesisuudhaafis das nama jawaan namatti bareedu tokko indagana naaf taajee namaan itti amanen filadhee bahe. Waan biyyaaf ta'u waan heegareef tola qabu filannee jira filannoo teenya. Waan nu gammachiisu keessaa dhiibbaa kan qabneen fedhinnaa teenyaan dhiibbaa garaagarummaa kan qabneen ilmi namaa qalama ifii fudhatee achi dhaqee horojoo san fudhatee achi seenee saaxina keessa kophaa isaa taa'ee kan namni bira hin jirre ifaa bilisaan mirga ilma namaa bakka eegametti ilaa arraa filannoo ammaa hojjan umriitti jangisee laman dhaqqabee akka baranaa takkaan agarre maaliif mirga waan feete maratta. Sagalee kan irratti bobbaanee kana wal qabatee ashaaraa magariisa irratti duula ashaaraa magariisaa dhaabuu irratti akkuma kana irra duuyuu qabne jeetiin waaf maaliif yoo jenne magariisni nama dhaabni kun nuuf osoo hin ta'in ijoollee keenyaaf waan gaarii jijjiirama qilleensaafis jijjiiruu waan danda'uuf gahee guddaa taphachuu qabna jeetiin yaada. Baree arraan tanaa sagalee kannadhee deebi'een ture. Sagalee kannadhee deebi'ee immoo gara ashaaraa magariisaa mirkaneessuu irratti biqiltuu dhaabaan jira. Ila ganamaa jechuudha. Namoonni sagalee isaanii kannatanii deebi'aa jiran biqiltuu dhaabaa jiranii biqiltuutti agarsiisaa jiranii. Kun immoo nuufis dhaloota keenyaafis mataa keenyaafis nu fayyada. Sagaleedhaan mootummaa ijaaruu qofa osoo hin taane guyyaa irraa hojjechaa kan jirru ashaaraa magariisaa giddugaleessa gochuudhaan biqiltuu dhaabuudhaaf keessattuu fageenya meetira 500 olitti buufata filannoo jiru hundatti iddoon dhaabbii biqiltuu qophaa'eeti jira. Kanaafuu bakka roobni jirutti biqiltuu dhaabna. Bakka roobni hanqatutti immoo bakka muraasa jira. Boolla biqiltuu qopheessuudhaan kan deemaa jiru jechuudha. Kanaaf gama tokkoon sagalee kanna gama biraatiin ammoo ashaaraa magariisaa guyyaarraa labsameeti jira akka godina keenyaatti. Uummata keenya hundaan uummata Itoophiyaadha. Uummata Oromiyaa guutuu baga filannoo marsaa jahaffaatiif geessan jechuun barbaada. Akka biyya tanaatti filannoon marsaa 5 kana dura gaggeeffamee ture. Filannoon kana duraatii fi ammaa kun tokko miti uummanni keenya bal'aan kanaaf deebii waan qabu na fakkaata sababni isaa. Kana duraa kuni maqaa qofaaf filannoo gaggeeffamaa ture. Kana jechuun abbaan filuudhaaf keessattuu Oromoon mataa isaa filachuudhaaf yeroo jalqabaatii fi hagabbee jenneeti amanna. Marsaan kun uummata Oromootiif kan marsaa jalqabaati jennee yaanna. Keessattuu filannoon wanni gaggeeffamuuf sirna dimookiraasiidhaan lafa qabsiisuudhaaf karaa haqa qabeessa taheen uummanni sagalee mataa isaa kannatee gaggeessaa isa bulchuu danda'u, hooggansa biyya kana hoogganuu danda'uu fi fuula dura qajeelchuu danda'uu fi fedhii uummataatii fi gaafii biyyaatiis qaama deebisuu danda'u yeroon itti filachuudhaaf. Hamileedhaanis akkuma isin daawwachaa jirtan kana bakka adda addaatti namni hamilee adda addaatiin bakka burjaajiin adda addaa jirtutti kanaaf gurra kannuu dhabuudhaan uummanni keenya bariidhaan keessattuu Harargeen sa'a 11 duratti bahee hiriiraan dhaabbatee sagalee isaa kannaa jira. Kuni adda jennee fudhachuu dandeenya dhugaa dubbachuudhaaf miirri uummata bira jiru akkaataa uummanni ittiin wal jaaree gurmaa'insa qabuun bahee sagalee kannachuudhaaf itti deemaa jiru fakkeenya gaariidha jennee fudhachuu dandeenya. Kabiraammoo karaan addatti taasisu filannoo baranaatii fi bara dabree namni hundinuu namni sagalee isaa kannate hundi deebi'ee ashaaraa magariisummaadhaa kana kaayaa jira biqiltuu dhaabaa jira. Biqiltuu dhaabuu jechuun hiikaan isaa waan hedduudha. Keessattuu Oromoo fi biqiltuun, Oromoo fi gaaddisni, Oromoo fi magariisni walitti hidhata cimaadha qaban. Kanaaf namni lammummaa isaatiin boonu, namni Oromummaa isaatiin boonu, namni biyya tanaan jaaladha jedhee dabru hundinuu hurkaa isaatiin, beekumsa isaatiin, dandeettii isaatiin, maallaqa isaatiin waan biyya kanaaf tolu, waan dhalootaaf tolu lafa kaayee deemuutu irra jiraata. Biqiltuu arraa kana dhaabuun seenaa Oromoodhaa gad dhaabuu akka ta'etti, Oromummaa gad dhaabuu akka ta'etti
dhaloota boruutiif amaanaa dabarsuu akka ta'etti fudhatamuutu irra jiraata. Uummanni keenya namni sagalee kennuudhaaf ba'e hundinuu biqiltuu akkuma agartan kana dhaabaa jira. Asittis Haramayaa Yuunivarsiitii Haramayaa keessatti paarkii Haacaaluu Hundeessaa keessatti nutis dhaabuudhaaf qophii xumurree jirra, dhaabuudhaaf deemaa jirra jechuudha. Kanaaf uummanni keenya kan sagalee kannees kan sagaleen kanniinis dargaggeessinis dubartiinis bahanii gaaddisa mataa isaanii akka dhaabbatan. Gaaddisni har'as dhaabbatan immoo hara hundattuu faayidaa qaba. Waan ta'eef jecha namuu biqiltuu isaa akka dhaabu, sagalee isaa akka eeggatu, nageenya naannoo isaatiis akka eeggatu, naatu sii beeka warra jiru kanaaf immoo deebii gahaa kannaa jira malee hanga dhumaattis deebii kennuufii qaba. Uummanni keenya ofii isaatiif fi murteeffata malee qaamni biraa isaa murteessuu waan irra hin jiraanneef nageenya isaan irratti xiyyeeffatanii akka hojjetan asumaan maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin ergaa dabarsuun barbaada. Warra dorgomu hundaaf carraa gaarii akka ta'uun hawwaa. Iddootti argamu kanattis namni hiriiraan ba'ee ganamarraa kaasee hiriirri isaa baay'ee dheeraadha. Hiriira eeggatee filachaa jira. Akkaataa namni itti hirmaataa jiru baay'ee guddaadha. Kun guutuu Oromiyaa irrattis hordoffii akka mootummaa naannoo Oromiyaatti qabnuunis sochii bal'aadhaan godhamaa jiru. Uummanni keenya keessattuu hiree isaa murteeffachuu, mirga isaa hojiitti hiikkachuudhaaf karaa adda ta'een daangaa hanga daangaatti ba'ee sagalee kennaati kan jiru. Filannoon kun keessattuu waan afuriif baay'ee murteessaadha. Tokkoffaa yeroo jalqabaatiif uummanni keenya keessattuu uummanni naannoo keenya hiree isaa injifannoo argate. Kanatti fayyadamee mootummaa ofii barbaadu yeroo itti hundeessuudha. Lammaffaan siyaasni biyya keenyas yeroo jalqabaatiif karaa dimokiraatawaatiin siyaasota kallattii adda addaatiin deemaa turan irraa bahee karaa siyaasa nagaatti, karaa siyaasa tasgabbiitti, karaa siyaasa mariitti, karaa siyaasa galmaatti akka deebi'uuf gahee murteessummaa kan qabudha. Lammaffaan kana sadaffaan fedhiin adda addaa turee jira biyya kana keessattuu diigumsa keessa galchuudhaaf, rakkoo keessa galchuudhaaf, tasgabbii dhorkuudhaaf, coomsi kun karaa guutuu ta'een akka lafan qabanne gochuudhaaf waggaa 3 darbe samiidhaa gadi wanti yaalamne hin jiru. Sanarree karaa qabsiifamee mootummaan uummanni fudhatu, mootummaa uummanni beeku akka lafa qabatu yeroo jalqabaatiif hiree kana kan uumuudha. Kanaaf mootummaa leejitimeet ta'e ijaaruudhaaf kan bu'uura guddaa kaa'udha jechaadha. Arfaffaa fi inni guddaan dimokiraasiin adeemsa. Guyyaa tokkotti hin xumuramu adeemsa saniifis haala mijataa kan uumudha jechaadha. Boordi filannoo bilisa ta'eef cimaa ta'e uumamee jira. Kun sirnoomee sirna cimaa qabaatee yoo lafa qabate kun institutionalized ta'aa yoo deeme kallattii maraanuu karaa qabachaa deema. Kanaaf kallattii hundaan waan baay'ee gargaara jechuun danda'ama. Kan afaan ol bira qabnee yeroo laallu olola baay'ee gaggeeffamaa ture, fedhii baay'ee ture, alaayis keessaas sun hundi hafee uummanni naannoo keenyas uummanni biyya keenya kallattii tokkoon fuula tokkoon bahee dimokiraasii isaatti fufsiisuudhaaf, injifannoo isaatti fufsiisuudhaaf, hiree isaatti fufsiisuudhaaf, fedhiiwwan qabu milkeeffachuudhaaf haala kanaan filannoo gaggeessaa jira. Baay'ee namatti tola. Fedhiin ture akka jeeqamu gochuu, namni akka kaardii fudhanne gochuu, erga kaardii fudhatee immoo akka bahee filanne gochuu, tasgabbii dhorkuu, jeequmsa keessa galchuu ture. Kanaaf samiidhaa gadi waa hunda yaalaniiru. Hin milkoofne feel godhanii jiru. Karaa guutuu ta'een akkuma arginu naannoo keenya keessatti uummata guddaatu karaa miliyoona 16 siqutu galmaa'ee inni immoo kinoo bahee filachaa jira. Halkan isaa 10 irraa bahee hiriiratti bahee kun baay'ee waan guddaadha jechaadha. Fedhii ture sana akka guutuutti fashalaa'u godhee jira. Nagaadha, tasgabbii jira. Iddoo hundatti uummanni keenya nagaa isaa eeggatee diinota isaa saaxilee jabaatee hojjeteera. Qaamoleen seera kabachiisanis jabaatanii biyya isaaniitti fufsiisuudhaaf aarsaa qaalii kaffalanii injifannoo kanaan nuun gahanii jiru. Uummata Itoophiyaa, uummata naannoo keenyaa gahanii jiru. Kun waan yaaddoo ture sana hambisedha jechaadha. Inni lammaffaa fi inni guddaan wanti eeggamu dimokiraasii keessatti injifachuunis injifatamuunis jira jechaadha. Yoo injifatamne akka mootummaatti ce'umsa isaa sirriitti cimsinee utuu qaawwi tokko hin uumamin hireen biyya uummatootaa eeggamee akka ce'u gochuudha. Yoo immoo injifanne mootummaa cimaa inkluuziv ta'e kaanis hirmaachisu jabeessinee ijaaruudha. Kanarratti jabaannee hojjechuudha. Keessattuu waggoottan dhufan kun Oromiyaadhaafis Itoophiyaadhaafis baay'ee murteessaadha. Waggoottan 5 dhufan kun. Kanaaf isarratti ammumaan paartiin mo'atu sun qophaa'ee hojii gaarii, misooma gaarii hojjechuu, hiree kana qixaan itti fayyadamuu barbaachisa jechaadha. Hireen kun lammata deebi'een dhufu.
hiree kanatti fayyadamuun nu barbaachisa. Uummanni keenyas paartii mo'ates kana fayyadamuu qaba jechaadha. Kana ta'utu irra jiraata. Amma fulbaana mootummaan amma erga filannoon xumuramee marsaa lammaffaa qaamni keessan gaggeeffama. Sanaan booda fulbaana irratti mootummaa hundaa'uun sun paartii mo'ates sun mootummaa cimaa mootummaa Itoophiyaa gitu. Akka naannotis mootummaa Oromiyaa gitu. Ijaarrachuudhaan kana karaa qabsiisuudhaan jabaatee hojjechuu irra jiraata. Sunis akka ta'umaa shakkiin tokko hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf diinonni biyya keenya waan baay'ee hawwaniiru hunduu injifatamaniiru. Itoophiyaan itti fuftee jirti. Kan ammoo kan godhe eenyumayyuu miti. Uummata keenya qaama seera kabachiisu. የዘንድሮ ምርጫ ስድስተኛው ሀገራዊ ምርጫ በብዙ መልኩ የሚያስደምም ነው። Filannoon baranaa filannoon biyyaalessa marsaa ja'affaa roga baay'een ajaa'iba kan ta'edha. Fakkeenyaaf miidiyaa yoo fudhannee ogeessonni miidiyaa 2,070 ol ta'an buufataalee miidiyaa 100tti dhiyaatan irratti ramadamanii kallattiidhaan gabaasaa jiru. Kun seenaa Itoophiyaa keessatti ta'ee kan hin beeknedha. Filannoo 1997 yoo ilaalle Oromiyaa miidiyaa neetwork kan jedhamu jiru, Amaaraa miidiyaa kan jedhamu jiru, Waaltaa miidiyaa kan jedhamu jiru, Faanaa kan jedhamu jiru. Kan ture ETV qofaadha. Amma garuu akkuma biyyoota guddatanii iddoo hundaayyuu kallattiidhaan tamsa'aa uummannis filannicha daawwataa jira. Kun kan nama boonsuudha. Karaa nageenyaatiinis yoo ilaalle qaamoleen nageenyaa hundi wiirtuu tokko ta'anii haala filannichaa to'ataa jiru. Miirri uummatas akkuma argitan kana. Carraa kanaan dubbachuu kan fedhu filannoo kanaan uummataa fi mootummaa amananii paartilee dorgomaa jiranii fi kabajni ni mala. Mo'atanis, mo'atuu baatanis, filatamanis, filatamuu baatanis waca biyyoota alaa hin dhageenyu jedhanii waan dorgomanii fi ulfinni isaaniif mala. Carraa kanaan isaan galateeffachuu nan barbaada. Filannichi boordii filannootiin murtaa'a. Boordiin filannoo dhaaba haaraadha. Kanarraa kan ka'e rakkooleen loojistikii mul'achuu ni malu. Ta'us filannoo gaarii gaggeessaa akka jirruu fi calaqqeen dimokiraasii Itoophiyaa keessatti mul'achaa akka jiru natti dhaga'ama. Bu'aa isaa walumaan ilaalla.